Akkas jette Haanniin. Kana sin haa baasu, kana sin haa baasu kanin irra gahe, nagaa fayyaa osoon qabuu manaatii kan bahe, akkan duune akka duuni na eeggatu yoom wan dhagahe? Egaa lammii kiyyaa, egaa lammii, egaa yaa lammii koo, Egaa yaa lammii koo biyya alaas biyya keessas warri jirtanii du'aa'ii naaf godhaa akka amantaa keessanii egaa adaraa ammuma dandeessanii. Egaa yaa lammii kiyyaa egaa yaa lammii kiyyaa kan isin haa baasu du'an taanen du'e du'an taanen du'e Allaan gumaa kiyya naaf haa baasu. Dhaamsa dhaammadhuuree? Dhaamsa isiniif dhaamu egaa maatii kiyya an bar gammadeen deebi'an se'e bar gara biyyaa. Nan dhaladhe malee nyaadheellee hin quufne nan dhaladhe malee kolfeellee hin quufne nan dhaladhe malee uffadhee hin bareenne nan dhaladhe malee bakka garaa koollee hin geenye. Akkuma namaatti gaa'ila horachuuf hawwii kiyya ture maatii koo bareechuuf. Dhala koo dhala koo tokkittii koo akkuma akkuma guddisu akkuman guddisu silaa na dhorkitanii akkan addunyaa kanarraa hin jiraannes egaa na gootanii amma ergan boqodhee way gammaddanii? Maalan nama godhee Maalan nama godhee oliif gadee kaadhee jiruu kiyya jecha kanadhaa murtoon koo kana naaf hawwitan ajjeechaa. Gaa'ila kiyya Gaa'ila kiyyaaf guyyaa muraasatu na hafe yoom gaha jedhee osumaanu eeggadhu karaarrattan hafe. Dhaamsa Dhaamsa maatii kootiif. Abbaa koo Abbaa koo jabaadhu jajjabinan siif hawwa kanarran deebi'u ijji kee maaf booyaa? Egaa yaa abbaa koo Egaa yaa abbaa koo nan du'en seene yommuun si biraa bahu yoomittin dhagahee balaan kan akka balaan amma kana akka narra gahu. Osoon dhagahee osoon dhagahee nagaan si dhaammadha guyyaa ishee dhumaa harka kiyya lamaan abbaa koo sin haammadha. Naaf obsi abbaa koo naaf obsi abbaa koo kanarran boohini ani hin deebi'u karaarra nan eegini. Nan beeka abbaa koo nan beeka abbaa koo cidha ilmoo keetii hawwiidhaan eeggatta. Nan beeka abbaa koo cidha ilmoo keetii hawwiidhaan eegda. Cidha biraatu sitti dhufe abbaa koo baay'een gadda. Abbaa na eebbisi abbaa na eebbisi du'aa'ii naaf godhi kanatu haara na galfachiisa lubbuu koo haara galfachiisi. Akaakaa koo akaakaa koo hedduu kan na jaalatu haannii koo haannii koo anaa galaafatu jetteetu naaf boossa jabaadhu akaakaa koo nagaa koon siif dhaama. Harmee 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 deessuu kiyyaa osoo duuti Harmee harmee deessuu kiyyaa osoo du'utti beeke bar sittan iyyaa dafteen na qaqqabdaa harka kee narra qabdaa. Garaan na madahee silaa hobsan qabu naaf obsi hayyoo koo waanan jedhun qabu. Nagaa koon dhaammadha jedhi kaa harmee koo an si jalaa deeme kanuma dhumni koo. Obboleettii Obboleettii kiyyaa kan waliin guddanne hamaas gaariis kan waliin argine jajjabeessituu koo kunoo adda baane nagaatti haadhoo koo Nagaatti haadhoo koo kana taate dhumni koo. Mucaa koo mucaa koo nagaatti mucaa koo nagaatti haati kee hedduu si jaalatti yoomillee yoo ta'e si yaadatti jaalattee Jaalattee miti kaa dirqii itti taate ta'e kanaaf sirraatii fagaatti. Ilmoon haadha malee ilmoon haadha malee tasumaan bareeddu garuu maalan godha hayyoon koo si haa eegdu. Rabbi si haa guddisu hamaaf hamtuu sirraa haa hambisu naaf jabaadhu ilmoo koo Allaan si haa jabeessu. Hin boo'iin dhala koo haadha koo jetteetu haati koo siif jirti bakka koo buuteetu. Nagaa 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 fira nagaa nagaa firaaf lammii kiyyaa hunduu haannii haannii jedheetu iyya. Anaaf jajjabaadhaa kanarran deebi'u maaloo wal jajjabeessaa hundumti keessanuu. Adaraan siniin jedha. Adaraan siniin jedha. Adaraa ilmoo koo. Adaraa ilmoo koo anaaf naaf guddisaa bakka hawwites anaaf qaqqabsiisaa. Haadha dhabe jettee akkatti haadha dhabe jettee akka hin gaddineef yoomuu jajjabeessaa. Siif jira jedhaatii maaloo gammachiisaa.